Hojmani Waltatan Sirna Daldalafi Investmenti Biyetti Keessature Dameen Kun Kirasasabdummaaf Akka Saaxilamu Taasiseera. Bulchiinsi Magaalaa Adaama Reformii Adeemsi Jijjiiramaa Rakkoo Kana Hiikuuf Kaa'eefi Haala Yeroo Irratti Dureeyyii Waliin Mari'ateera. Barreeffamni Marii Kanaaf Qophaa'e Akka Agarsiisutti Falaasamni Ida'amu Adeemsa Kana Jijjiiruun Hojmaata Abbootiin Qabeenyaa Karaa Haqa Qabeessa Ta'een Qabeenya Horatanii Biyyattii Ceesisuu Danda'an Kaa'eera. Kaayyoon Marii Kanaas Carraawwan Jijjiiramni Kun Qabate Abbootiin Qabeenyaa Hubatanii Guddina Biyya keessatti gahee isaanii akka bahan gochuudha jedhame. Hirmaattonni marii kanaas rakkoolee akka magaalittiitti mul'atanii fi xiyyeeffannoo argachuu qaban jedhan kaasaniiru. Yeroo tokko tokko ganda dhaquu dadhabdan sadarkaa bulchiinsa magaalaa irratti hojiiwwan akkaataa siistamni itti gaggeeffamaa jiru akkaataa namni itti keessummaa jiru osoo daawwannaa gaggeessanii ani baay'ee natti tola. Maaliif uummanni maal jechaa jira? Deebiinsa fiidbaakiin maal fakkaata? Sirnaan gaggeeffamaa jira kana? Gama biraatiin biyya kana keessatti kiraasessaa bumman bal'inaan baay'achaa jira. Abbootii qabeenyaan harka dheeraa qabu akka harka dheeraadhaan deema. Kan gabaabaa qabu harka gabaabaadhaan deema. Dhiyyeessi immoo achuma keessatti immoo dhumachaa jira. Kan ilaalaa jirtu jira. Nageenya wal qabata yoo jennu nageenya amma kanaan dura argineerra. Rakkoo magaalaa kana keessatti uumame. Gandoota kam keessatti uumame? Atleast sans isimi sarvee godhaame. Gandoota kam keessatti? Gandeeta kamtu rakkoo hamaa keessa jira? Gandeeta kamtu hin jirre? Waa hunda duraayyuu nageenyi nuuf barbaachisaa waan ta'eef olaantummaan seeraa haa kabajamu. Nageenyi biyya keenya keessatti lafa nuuf haa qabatu. Inni ammaraarumaan leewwatu duraayyuu ta'a humna. Buzuu ministeeri sibsabaawwan shiraayi bakka fitanyaa sibsabaawwan shiraayi tokkaaf iyyaalu buzuu hisi. Ani hooggansi jijjiiramu amman arge walgayiiwwan gurguddoo irratti yeroo baay'ee hirmaadheera. Kanaan dura yaadonni kaasaa turree fi yeroo ammaa jijjiirama guddaatu jira. Amma jijjiiramni gubbaadhaa gadi dhufaa jira. Caasaa gadiitti garuu hojii guddaa gaafata. Kanaaf kanarratti hojjetamuu qaba. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Adaamaa Obbo Assaggid Geetaachaw rakkooleen ka'an sirrii ta'uu fi furuuf kan hojjetan ta'uu himan. Eegii jijjiiramni kun dhufee halkanii guyyaa fiigaatuma hojii misoomaas akka boodatti nafni hojjetaa jirra. Haa ta'u malee garuu tasgabbiidhaan haala rakkoo magaalaa keenyaa hiikuu danda'uun teenyee karoora karoorsinee karoorri sun ammamtuu jirra oolee jennee qorataa deemuu irratti rakkoo qabna. Amma garuu rabbi jedhe wanti hundinuu tasgabbaa'aa dhufeera. Kana booda isinis karoora isinitti dhiyeessinee raawwii keenya isinitti dhiyeessinee waan qeeqamuu qabu hin qeequ jechaadha. Waan hojjechuu qabnu hojjetinaafne sirriitti hojjenne kana ittiin nuu kaasuu jira. Marii bal'aan gaggeessina gara fuulduraatti sadarkaa kutaa magaalaatti sadarkaa gandaatti gadi buuneen gaggeessina. Rakkoolee jiran humna walii taanee furuun adeemsa jijjiiramaa kana milkeessuuf waliin hojjechuu qabnaa kan jedhan ammoo itti gaafatamaa waajjira paartii badhaadhinaa magaalaa Adaamaa Obbo Adaana Biraasaati. Cabeensi siyaasaa biyyattii kana keessatti ture guddaadha. Cabeensi dinagdee roga hawaasummaa fi roga maraan biyyattii kana keessa ture guddaadha. Isa kana deebisnee ijaaruu qabna. Isa kana deebisnee hodhuu qabna. Isa kana irratti geeddarumsa fiduu qabna. Jijjiirama fiduu qabna. Kun gaaffii abbootii qabeenyaa keenya. Gaaffii jiraattota magaalaa keenyaa maraati. Kana gochuuf immoo kallattii adda addaatiin gaaffiin hubannoo jiru sun asirraa waliif kaafnee iftooma gahaa argannee waliin gara fuulduraatti deemuu akka dandeenyuuf. Jijjiirama kana utubanii sadarkaa barbaadamuun gahuu keessatti gaheen abbootii qabeenyaa olaanaadhas jedhan.